Oduwa nijo. Rayyan Itisabiyya dula marsaat umurafi sadaffa karawatu ajaja kennu Ministeri Mumme Abiy Ahmed beeksan. Motumma naannoo Tigraayitti lammiilee deeggarsa barbaadaniif karaa siyaasaa qabuun gargaarsa taasisaa jiraachuu waajjirri ministeera Mumme ibse. Bara 2020 tti Naamibiyaa keessatti iyyummaan harka 2.7 akka dabalu baankiin addunyaa raage. Naayijeeriyaatti akka lakkoofsa awurooppaanotaa bara 2019 qofaatti namoonni 45 dhukkuba HIV/AIDS'iin du'uun himame. Akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu isaatii kanaan isinitti himna. Oduu kanaan isinitti himan dhugaa isaa fufaati. Raayyaan Ittisa Biyyaa duula marsaa xumuraa fi sadaffaa akka raawwatu ajaja kennu Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed beeksan. Duula kanaan lammiilee nagaaf of eeggannoon akka taasifamus ibsaniiru. Dr. Abiy dargaggoonni Tigraay kaayyoo garee badii adda bilisa baasaa uummata Tigraay hubachuun wajjicharraa of akka qusatanis himaniiru. Humni addaa fi milishaan Tigraay kumaan lakkaa'aman yeroo kennameefitti fayyadamus ibsaniiru. Duula kanaan dafqa uummata keenyaan kan ijaaramte magaalaan Maqalee miidhaa cimaan akka irra hin geenyeef of eeggannoon barbaachisu ni taasifamas jedhan. Hambaalee manneen amantaa, bakkeewwan tajaajila uummataa, dhaabbilee misoomaa fi manneen jireenyaa uummataa akka hin miidhamneef of eeggannoon ni taasifamaa jedhaniiru. Dr. Abiy uummanni Maqalee fi naannoo ishee hidhannoo hiikkachuudhaan mana isaa akka turuu fi xiyyeeffannoon waraanarraa akka fagaatu of eeggannoon barbaachisu akka taasisan waamicha ni dhiyeessinaa jedhaniiru. Sababa miseensota adda bilisa baasaa uummata Tigraay muraasaaf miidhaa gahu hir'isuuf uummanni miseensota garichaa dabarsanii ilaachuun gahee isaanii akka ba'an waamicha dhiyeessaniiru. Raayyaan Ittisa Biyyaa lammiilee nagaa, hambaalee, manneen amantaa, bakkeewwan tajaajila uummataa, dhaabbilee misoomaa fi manneen jireenyaa uummataa irra miidhaan utuu hin qaqqabin garicha seeratti dhiyeessuudhaaf duula of eeggannoon gaggeeffamu ta'uu isiniif mirkaneessuun barbaada jedhaniiru. Itti aanaan ministeera Muummee fi ministeerri dhimma alaa obbo Dammaqa Mokonnin pirezidaantii Faransaa Emaanuweel Maakiroon waliin Paarisitti wal arganii mari'ataniiru. Obbo Dammaqa Mokonnin ergaa muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed irraa ergame pirezidaant Maakiroonin ga'aniiru. Obbo Dammaqaan jijjiirama Itoophiyaatti eegalame itti fufsiisuuf mootummaan carraaqqii barbaachisu taasisaa akka ture ibsaniiru. Haa ta'uutii gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay uummataa fi mootummaa irratti yeroo garaagaraatti miidhaa qaqqabsiisaa turuu ibsaniiru. Duula loltummaa seeraa kabachiisuuf mootummaan garicha irratti fudhachaa jiru marsaa xumuraa irra ga'uusaas himaniiru. Pirezidaant Maakiroon gama isaaniitiin mootummaan Itoophiyaa rakkoo keessoosaa ofiin furachuuf carraaqqii taasisaa jiru dinqisiifachuun adeemsa loltummaa seeraa kabachiisuu keessatti lammiilee nagaa irratti miidhaan akka hin geenye of eeggannoon taasifamu akka qabus dhaamaniiru. Mootummaan naannoo Tigraayitti lammiilee deeggarsa barbaadaniif karaa siyaasaa qabuun deeggarsa taasisaa jiraachuu waajjirri ministeera Muummee ibse. Waajjirichi ibsa isaatiin sakatta'insa koreen teekinikaa 7 darbe taasisa irratti hundaa'uun lammiilee buqqa'anii fi gargaarsa namoomaa barbaadaniif qindeessummaa ministeera nageenyaa fi dhimmamtootaan deeggarsi taasifamaa jiraachuu himeera. Deeggarsi kunis nyaata, dawaa, bishaan qulqulluu fi meeshaalee nyaataan ala ta'anis bakkeewwan mootummaan to'atamanii fi kaampiiwwan garaagaraa keessatti lammiilee qaqqabaa jiraachuu waajjirichi hereera. Koreen teeknikaa deeggarsa namoomaa naannichatti hojjechaa jiru kaampiiwwan dahannoo 4 qopheessuun lammiileen buqqaan deeggarsa akka argatanii fi kallattiin gara buqqaaniitti otoo hin deebi'in bakka tokkotti deeggarsa akka kennamuuf hojjechaa jira jedheera. Ibsi waajjira ministeera Muummee akka agarsiisutti Itoophiyaanota qe'ee isaanii irraa buqqaan deebisuu fi gargaaruuf mootummaan Itoophiyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii fi qaamolee dhimmi isaan ilaallatu wajjin ni hojjetaa jedheera. Hidhii haaromsaa guddicha Itoophiyaa waxabajjii dhufu maddanni isaa marsaa jalqabaa maddisiisuu akka eegalu ministeerri ministeera bishaan jallisii fi enerjii Dr. Injiiner Silashii Baqqalee himan. Dr. Injiiner Silashiin qorattootaa fi barattoota yuunivarsiitii Yuunaayitid Kingidam waliin bakka barreessaa olaanaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii argamanitti damee misooma anniisaan Itoophiyaatti wantoota raawwataman ilaalchisuun ibsa kennaniiru. Dr. Injiiner Silashiin hidha haaromsa Itoophiyaa madda'anni isaa meeggaawaatti 5,150 maddisiisuun lammiileef humna elektirikaa dhiyeessuu akka danda'u ibsaniiru. Kanaanis baatii waxabajjii madda'anni isaa marsaa jalqabaa maddisiisuu akka eegalus beeksisaniiru. Gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay haleellaa maayikaa diraatti raawwate Maqaleetti irra deebi'uuf socho'aa jiraachuu Komishiniin Poolisii Federaalaa beeksise. Komishinichi gareen finxaaleeyyiin adda bilisa baasaa uummata Tigraay magaalaa Maqalee keessatti kanneen dhalattootaan naannoo Tigraay hin taane irratti ajjechaa gara jabeenyaa raawwachuuf
Qabeenya saamee itti fayyadamuuf uffata seeraa raayyaa ittisa biyyaa uffachuun namoota irratti dhukaasa banuun hojii gara jabeenyaa raawwachuuf karoorsuusaas bira ga'eeraa jedheera. Uummanni sochii shakkisiisaa fi adda ta'e wayita argu qaamolee nageenyaaf eeruu akka kennus gaafateera. Addunyaa irratti lakkoofsi namoota vaayirasii koronaatiin qabamanii 60,000 caale. Kanneen keessaas 38,000 fi 17,000 ol ammoo dandamataniiru. Erga weerarri COVID-19 addunyaa irratti mul'atee kaasee namoonni 1,104,000 ol ammoo lubbuu isaanii dhabaniiru. Akka ragaa yuunivarsiitii John Hopkins mul'isutti weerarri vaayirasichaa biyyoota itti tatamsa'e keessaa Ameerikaan ishee jalqabaati. Hanga ammaattis Ameerikaatti namoonni 12,000 ol vaayirasichaan yoo qabaman Hindiitti namoonni 9,000, Biraaziilitti namoonni 6,000, Faransaayii fi Raashiyaatti namoonni 2,000 ol, Ispeenii fi Ingilizitti namoonni 1,500 ol, Xaaliyaan, Arjantiinaa, Kolombiyaa fi Meeksikootti ammoo namoonni 1,000 ol vaayirasii koronaatiin qabamaniiru. Hanga ammaatti Ameerikaatti namoonni 200,000 ol, Biraaziil keessatti ammoo namoonni 100,000 ol, Hindiitti namoonni 100,000 ol lubbuun isaanii darbeera. Afrikaattis biyyoota vaayirasichaan hubaman keessaa isheen jalqabaa Afrikaa kibbaa yoo taatu namoonni 1,700 fi 1,075 ol vaayirasichaan qabamaniiru. Akka gabaasa BBCtti namoonni 1,700 fi 1,016 ol ammoo dhukkubicharraa dandamataniiru. Daawwattoota keenya amma ammoo yerootti odeeffannoo haala qilleensaa fi biizinasii hordofnu rageenyeerra nu wajjiniin tura.
garau dubi yala tandarba. Ministri mumme Sudan Durani fi gamesi siyasa Sadiq Al-Mahdi ukuba corona virus in bokotan. Al-Mahdin manguddo ganna 84 yo ta'an virus chanqawmani United Arab Emirates sitti yala maturaniru. Dokumen isani itammachun bokochu sani parti isan kesa termacha turan National Umma Party jada muhimera. Al-Mahdin nama si arumati filano demokratawan ministri mumme Sudan ta'un filatamanit ajadamu. Sena Sudan kesa tidurin naga busuf akalakof sauropa nota. Barakuma lama fi kudafur gare hidatan walin wali galte naga malatesun nagana kabuf hojetan maka jadu kabanida. Akagabas Sudan Tribunitti Al-Mahdin akalakof sauropa nota. Angga barakuma lama fi kudasagaliti sena demokrasi biya Sudanit akamir kanauf hojecas turanirum. Barakuma lama fi digdamat tinami biya kesati yuman harka lama tuka torban akadabalu bankina dunia rage. Anggi yuma kun dabalu kandandaw sababi tatamsayna virusi koronatina kata ibsamera. Ragam banki adunya kagarsi suti biya titik amulein virusi chan midan ragaus. Jirato tamagala baratota sararka lammafa kamule hoji jar saratir matan. Manufakturi daldalafi gejjibarrat khanir matanis midamota ujadera. Kunammo dabalu angga hi yuma biya titik mudatu sababata wakadandaw ragamera. Namibian biyotan Afrika kesa lammilein baratan titik katan. Matin hedun daimani fi manguddon niteddun matan of kesa kabduda. Gabasna ol african.com akamuliset halukun ammayyumma biyatitini ammesa jadamera. Akadunya takalakof sauropano tabra kumala mafi digdemi lamatti hammihiyumma harka kurasa detuk asagalin dabalu akadandaw bankina dunya ragera. Nigeria takalakof sauropano tabra kumala maf kurasagal kofat namondi kumafurtamishan ukuba HIV edsin duun himame. Abata motomota gamtomanit sagantan degarsa yala ukubicha UNAIDS ukubichi lammile biyattirati ibba hamage sirajadera. Nigeria tibakabutun abata motomota gamtomani Fiona Braka kun otok amulen degarsa nitasifna jadani fi motoman jiru mudachun namagadisi sajadaniru. Biyattit tatamsa inni virusi koronat iyefannon HIV airsif kennamu akagadibu ustai sirajadan. Tatamsa inni virusi korona gudina fi kulkulana tajajila fayyarati ibba fidusa. Bayini namota HIV airsin Nigeria tidu ani ragada. Gabasani olafrikan.com akagarsisu tida abbani motu mota gamtomani. Tiye fanno virusi korona ratik abatu akkachemsus ipsera. Joe Biden waran Kenya COVID-19 walin male wali wali Kenya wajjinin taun kabujaran. Asa wasarna galata de gartu tasani iftaisan ratti Amerikanoni tisa virus charrati tiye fachuk abnajaraniru. Awas ni martu gorso gayi fa yafur achuran mid a virus chan ufu jala of all chuka kabus amaniru. Biden gorso gayi fur achur abun gatinu ka falchi seras jaran. Joe Biden imam mata fa yasani kesatis tiye fanon tsafi to anno virus charra titaisan cima kata usu dubataniru. Amerikan biota dunya kesa biya virus si koronan head dumid amte isi ada durera. BBC na kagabaset Biden lam milen sababia yanak letin virus si chaf akan saat lam nef of egan no taisu akakaban. Wami cedera berseniru. Dawato tekenya odun saat ikan afkaban dekan neni kopi lekenya fawajin turtikari.